Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf tuuf jala jirtu isiniin jecha har'a piraankii ajaa'ibaa qabadhee isin dhufe. Piraankiin kunis maal jechuun kan hin oolu, hiriyyaa kiyya tokko irratti piraankii ajaa'ibaa dalaguuf hin deema. Piraankiin sunis maal yoo jettan, biyya galuu eda. Amma tikkeettii muradheetiin jira. Bor malee iftaan yaabbadha, galgala halkan keessa sa'a 3tti yaabbadha jedhaani. Waan inni naan jedhu, gali jedhamoo hin galin jedha, kan waliin laallu ta'a. Hamma dhumaatti waliin turaa isin jedha. Like, share, subscribe gochuudhaan ni jajjabeessaa isiniin jedha. Bakka deemtuu san tuuxa malee biran tarina akka isiniin jedha. Kanaaf hamma dhumaatitti na waliin tura. Amma irratti bilbila, waan inni jedhu kan waliin laallu ta'a. Hello, hello, hello. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kam, nagaami? Nagaa jirta, akkam? Wallahi alhamdulillah, nagaa. Akkamati jirta? Jira, alhamdulillah, akkam? Wallahi nagaa jira, alhamdulillah. Akkamati? Alhamdulillah, akkam jiru jireenya? Wallahi jiru jireenyi waan jettu bareeddudha. Haalli qilleensaa maal jira baare? Wallahi haalli qilleensaa alhamdulillah bareeda waan jedhu. Wanni gurra haarawaa? Wallahi wanni gurra haaraa waan jirtillee, garuu surprise sii qaba, yoo si gammachiisa jedhee yaada. Surprise ajaa'iba. Yaa? Surprise ajaa'iba harkaa sii qaban jedhe. Yaa? Surprise kamaan naa qabde? Waan naa qabde jedhama? Jechuun beekta, samuun illee sitti baay'eetiniin haguma haali naa mijaa'u jedhee sitti himuun, yoo haalli kun naa mijaa'an jedhee sitti himuu dhabe. Samuun illee sitti himaa jedheetiniin haguma haali naa mijaa'u fi yoo haa jechuun wanni kun yookiin ta'a yookiin ta'uu jedheetiniin sitti himuu dhabe, beekta. Maali? Amma jechuun galuudhaaf beektee tikkeettii muradheetiniin jira. Iftaan galgala sa'aatii 9tti yaabbadha. Kanaaf kanuma sitti himuuf, nama tokkotti hin himne beektaa dura. Gara biyyaa galuuf asitti illee beektaa jechuun jireenyi ulfaatti. Kanaaf kophaa kiyyallee, isilleen immoo argitee biyya jirti, achitti isillee dararamaa jirti waan ta'eef, kanaaf mata godhuu hin danda'u. Gara biyyaa galuu malee haga biyyaa baay'illee atillee haga bakka tulillee ni beektaa. Kanaaf mata godhuu hin danda'u. Amma tikkeetii muradhee jira, iftaan hin gala yoo Rabbi jedhe, du'aa godhe. Mataan dalagaadhe, mataan nagaa jira gara? Maa abbo? Fayyaan qabdu. Maal jettee gara amma sa'aatii yeroo ammaa sanuu sa'aatii akkatti argitee lolli ammaa argitee uummanni warri achi keessa maatii uummanni achi keessa jiru argitee gadhaabatu dhoorganii argitee uummanni bosonatti baqataa jirutti ati Itoophiyaan galeessee hin dubbattaa? Yaa abbo, maal godha, filannoon ibaan jiru bar jechuun. Ofii argitee haga fedhe hooma fedhe illee ta'u argitee bararaa olii allaatti duuti qaba jedhe Oromoon. Bararaa olii magalte garuu biyya kee garuu uummanni si dhorku hin jiru. Sa'aatii amma kanaa keessatti galeessee hin dubbattaa Itoophiyaan? Yaa jechuun amma bar waan haasawa baay'ee nu haasofsiisu miti. Tikkeettii muradhe jedhi, amma iftaan dhufaa si jira jira bar gabaabumatti. Obboleessi kiyya jechuun an amma jechuun amma kanaan booda wanni godhu tokko hin jiru, beektaa. Tikeetti illee muradhee xumuree jira. Kanaaf amma wanni fedhe illee haa ta'u, achuma galeetuma. Tikkeetti muratte waan barbaachisu. Hoteela oduu amma xayyaara yaabbattee irraa keessa qabdu isin jedhan akka mataa kee. Waan uummanni ta'e isaanuma wajji, waan uummanni ta'e ta'e isaan wajji qoodachuudha malee homaa wanni baan jiru. Waan uummanni ta'ee wajjin taanaa hin jedhamu, dhaggeeffatu sitti hima. Akkaataa argitee biyyattiin itti jirtu argitee biyya argitee uummata illee ta'u naannoon argitee bara dabala waan ta'eef hedduu tokko amma fakkeenyaaf. Hammaatee jira. Iddoo tokko immoo lolli akkasuma hin jiru. Yaani amma bakka uummanni jechuun wal keessa baxabaxamee jira waan ta'eef ani sa'aatii kanatti galu hin jedhee afaan kiyya irraa hin bahu. Waan ta'eef ergitee kasa argitee achumatti deemti malee. A jechuun wayi ati gali jetti anam huma. Argitee kasaaraa meeshaa ta'e kalaas. Meeshaalee fe'amee jira amma bar meeshaan finfinnee jira jedhe wanni amma sitti bilbileef iyyuu meeshaa sanaafuutu sitti bilbilee beekta. Haa ta'u, kanaafuu meeshaa yaadee ameen bakka namni jiru Itoophiyaa jiru haasaa qabbatu. Maqaa ittiin ta'e lakkoofsa ittiin ta'e haasa qabbatan malee wanni ati achitti Itoophiyaatti galee maal jedhaa wanni argitee hin jiru wanni akkasii ittiin baasu illee jechuun anammoo sitti hima jechuudha boruuf. Gaafa ati argitee rakkoo keessa yookaan immoo argitee miidhaan tokko sirra ga'e har'a siin boo'u har'a siin boo'u asitti. Kana amma bari duraayyuu wanni nama kennatti jechuun waan tokko namatti dubbachuu dhabeef beekta namni jechuun waan adda addaa bakka waan jechuun mataa kan keetiin argitee si hidhaniitiin akka gara biyyaatti hin galle si godhani malee anamma jalqaba kanattu namatti wanni immoo dhabeef kanaaf waan fedhe haa ta'u waan amma wannumaan fedhe wannumaan dhufee haa dhufu kana jala mureetumaan hin deema akkasii sin jedha amma iftaan akkuma sin jedhe iftaan hin dhufa yoo rabbi jedhe. Wanni jedhamu ta'e hin deemaa jiru sin ibsitti maal jetta yoo hin dhaabanii jira yoo wanni kana waan argitee deemaa deemaa jettu kana ittullee haa bu'attu karaa wanni ittullee bu'i. Tikkeettiin qophaa'ee jira bar tikkeettiin lafa jira. Tikkeettiin lafa jira qophaa'ee jira jedhi kanaaf amma ani jechuun lubbuun tiyya ka ummataatiin addaa miti beekta waan ummanni ta'e walumaan ta'uudha. Waan ummanni ta'e walumaan ta'uudha. Inni waan ummanni ta'e walumaan ta'uudha si jedhan ummataan alatti waan ta'u tokko hin jiru. Ummanni ta'e ta'a yoo ummanni ta'e jiraateen jiraadha. Laa jechuun manni maroo yoo du'ellee beekta namni biyya feeti irratti kanaaf an amma akka marattu iyyuu baree wanni tama jettu kun. Waan jijjiiramu. Wanni kun argitee waan bahetti haa bahu argitee lolli kun argitee ammaa deemu amma waan ilaalchee argitan miidiyaa irratti wanni hafartaa jiran amma hin argita irratti rakkoo cimaa jira lolli ammaatii jira waan ta'eef wanni argitee yoo jiru argitee ijoolleen jira hiikee bultii rakkaata itti argitee bishaan maatii argitee nyaata waan kana argattu natti bosona keessa bosona dhiyaatee jira. Wanni argitee Itoophiyaa dhugaa jiru ni dubbatu tokko jiru immoo argitee kana immoo galaa jirtullee galaa jirtullee hin deemu argitee. Ayyee akkasii bakka ishee kanaafuyyuu amma ati akkatti naarin jedhine jala piraankii sirra dalage malee ani piraankii sirra dalage ani illee galuufi miti. Piraankiidha malee. Piraanki ajaa'ibaati abbaate. Wallaahi piraanki ajaa'ibaati. Prank wallahi dhiifama guddaa prank sirra dalage malee aarin jala akkattiin aarin dhiifama. Dhiifama wallahi dhiifama guddaa sorry dhiifama. Laa jechuun an amma gara biyyaatti maal galaa miti jedhe ani prank sirra dalaguufi akkasii siin jedha warra biyya keessatti jechuun akkuma jettu namni baay'ee rakkataa jira kun immoo argitee gara bahaaratiin kun karatti du'aatiin hin jira waa hedduu rakkataatiin hin jira inshallah isaaniif rabbi haa laaffisuu siin jedha akkasii wallahi ani prank sirra dalaguufi dhiifama guddaa siin jedha. Akkasuma rakkoon qabu dhiifamarraa fi dhiifama sii godhee jira jabaadha. Ayyee, hedduu galatoome. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf tuub. Prankii ajaa'ibaa. Hiriyaa kiyya irratti dalageetiin jira, gara biyya galaa tikkeettii muradheetiin jira jennaaniin, wannummaan kun maali? Rakkoo biyya keessa argitee jirta jedhee, maal maal jettee as deemta mataan qabdu jedhee, wanni hin jedhin hin jiru. Akkasii isiniin jedha. Inni illee jechuun yoo biyyatti galteetiin hin jette rakkoo adda addaatis hin mudata. Anumaa fi waan ta'eef nama namaa yaadu akkatti qabaachuun waan guddaadha. Akkasii isiniin jedha, kabajamtoota fi daawwattoota ilmaan Oromoo. Like, share, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Hamma viidiyoo baatti walitti deebinutti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.